Bro. Fiqir ስለሆነ atis jaalala, Reediinis jaalala, jaalalaan itti fuftanii jiraataartu በቃ። አንቺ እኮ የካይሮ romance ነሽ። ትቀልጃለሽ እንዴ? ፈቱ ተጀምሮ እስከሚያልቅ ማለት ነው። ተጀምሮ እስከሚያልቅ ያኒ በፍቅር ነው የተጀመረው፣ በፍቅር ነው እዚህ የደረሰው። እኔ መስሚያ የለኝም። Waan biraa gama biraa maqaan isaa inni ቆይ የሆነ ፎቶ ልክልሻለው keessaan jechuudha ትንሽዬ ፎቶ waan ati Itoophiyaa galtee nama keekii murteen beektu miti sii murame malee. Murufani amma naa murame ede surprise ሆንኩኝ እኮ። Yaa habibti, akka qallaalii sii murame, keekii 20 ol nyaatteetta erga biyya galtee. Kaleessa ሙኒት በር አበባ fi keekii qopheessite na eegde bar። ለመጀመሪያ ጊዜ አበባ ተሰጠኝ። Wow. ሙን ሙን welcome። Hin argine, viidiyoo keenya gadhiiseera bar. Galaana jaalalaarra nu eeggadha, interview godhameera. Fatu gaa galaana jaalalaa irratti hin bu'ama boosseere. ውይ ቢስሚላህ፣ ያቸው አመታነ dhukkubee live yooman seene nan rafee። በጣም ነው ያለቀስኩት galaana jaalalaa irratti። በተለይ waa'ee jaalalaa ጊዜን ibsu. Waa'ee jaalalaa irratti koo sin dandeessisu, rabbumatiyyuu intini jetta, rabbumatiyyuu si dandeessise malee jechuudha. Ati jaalaluma kana jaallatta bar, maquma jaalala jedhamu kana jaallatta bar. በጣም። ፍቅር የሚባለውን guys copy link naa godhaa ammoo ጀመሬራ warning natti ergu hin jaallatu. Mucaan koo- Suuraadhaan taa'u copy link naa godhaa shi የኔ ውዶች የኔ ፍቅሮች warri na jaallattan copy link qofa naa godhaa. Ashi. Mucaan koo maqaan I isaa love you more. Maqama mucaa keetiyyuu jaalalatti moggaasuun dhiistu ati wallaahi. Eekaa wallaahi, jaalala jaalala ፍቅር፣ በአማርኛ ፍቅር፣ በኦሮመኛ jaalala፣ በእንግሊዘኛ love, this love. Yaa ilmoo kan kee hangafaa jechuudha jaalalatti moggaafadhu. እና Ati yoo jaalalatti moggaafatte ani hoo maalitti moggaafadha? Waan feetetti, jaalala Hasan, jaalala Hasan Mahammad, yaa akkasin jedhan. Abbaan ምን Hasan ሆነሽ Mahammadii? ወላሂ ሀሰን፣ ዶክተር ሀሶ ሀሰን መሐመድ። Yaani abbaan ilmoo keetii Hasan Mahammadii? ትቀልጃለሽ እንዴ? ፊት አርሳ ሜጋ አማ interview ን ጠብቁ በጉጉት ስለ ቻቻ እውነት ወጥቷል። Copy link kumaan nagaa shi ውዶቼ አይቢዩ ጉጉት። seenaa galatoomaa shi warri copy link naa godhaartan. Wow, maashaallah Fatu wallaahi. ትቀልጃለሽ እንዴ? jaalala Hasan jette bar. መሐመድ ሀሰን። Indiiste Ismaa'iliin indiiste Fatu. Ismaa'il lammaffaarratti moggaafama amma jaalala. Oh, ilmoo lammaffaatu Ismaa'ilii, ani wallaahi laaziim Fatu warabbal kaaba ani maquma Ismaa'il jedhu dhageenyaan sitti fuullatti lafiitii koo dhufaa bar. Hadha waggaa yaa Amee Ismaa'il qabeettaa ቢያንስ waggaa 6 ol jechuudha dura. Ismaa'il lijee nana yoo isa jedhu sana nashiidaa irratti hojjette jechuudha. Wallaahi. Garaa kan kee fakkeessite jechuudha. Ibsaa, welcome, thank you so much. Ismaa'il lijee isa jedhu intini jettee irratti hojjette. Baay'ee tokko intini na jedhe. በጣም እስማኤል ነው ልጄ። Fuula fiitii kan koo dhufta. Laali, dubartiis yoo taate bal ፍቅር hin danda'ama bara. ፍቅር hin Durbas yoo jedhamu taate dubartiis. ፍቅር jedhamti. Dhiira yoo ta'e jaalala. Bakka jaalala Hasan jette. Yaa jaalala Hasan Muhammad. Abbaan ilmootis Hasan Mahammadii ayifatu. Yallaa laazim rabbummaa mana amati keessa jirtu kana keessaa si haa baasifatu maalin jedhaa miti. Mana manfasiidhaan ulfaatamoo? Madiin jedhee siduu ilaali, madiin natti dhuftee kaate ilaali, wallaahi siduu interview galaana jaalala irratti ብታምኑም ባታምኑም dhugaa jirtu hunda baaseera achirratti dhaggeeffattu waa'ee chaachaa. Garuu Fatu Chaachaa koo. yaani jaalala chaachaatu jedhame wayya malee jaalala Hasani amma eenyu beeka Hasan eenyu inni Fatiyaan ammoo kan biraa jaallattee siin jedhu bara. Nin jedha, jaalala chaachaas nin jedha. Jaalala chaachaa maqaa abbaa isaatti qaxxalta jechuudha. Namni chaachaan si beekaree ammayyuu yeroo ati jaalala Hasan jettu Fatu chaachaanoo chaachaan dhiistee chaachaanoo jedha yeroo comment Chaachaan jedhu. eenyu? Chaachaan eenyu? Chaachaa jechuun ይኸው chaachaa jechuun akkana Biyyas kunoo galtee soofaa irra batu. taa'ee jira. Oh my God. Zanaa jedhee taa'aara kaa. Wallahi taaddiloo. Ayfatu. Allahu akbar. Fatu fuutee galte makaddaa kana. Laa ilaaha illallah. Tishartiin Muhammad nana. Rasulullah. Fatu fudhattee galtee? Ee. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun wa rabbal kaabaan fuutee galteen seene edaa nu gowwomsaa turte ati waan isaa hunda gateera cabseera makaddaa isaas namaa kenneera minaamin warri fudhachuu barbaadde kottaa fudhaa jedhaa turte edaan sobdaa edaa. Ani hin cabu bakka isaatti. Galata kan kee kunoo Kaayiroo guutuun karaarra yeroo deemtu tishartii uffata kanaa uffattee deemti. Ee walla addaameen tishartii uffattee deemti. Ani Ummu Maamudii kenneen naan Ummu Maamud uffata artifatu. Astaghfirullah. Tirfiidha kaa tirfiidha gaafa sana reedii Chaachaan jettee tirfii tokko sinatti kennite bara. Tokko hin jira na bira. Chaachaan Tokko immoo eenyu? jechuudha. Dooktar Hasoo jedhama. Isii mana dhuftee mana naa qulqulleessitu kennee isiillee araballee nan uffachiise fatu wallaahi laazim. Eenyu kan jette Dooktar Hasoo jedhama. Dooktar Hasoo level 40 Levelii Saam 41. Joon Ayi እንግዲህ ሳሞራ ቡይ maal jechuudha? ፕሪንሲስ ምናምን ምናምን በጣም akkaawuntii baay'ee qaba. Footoodhaan immoo qallaa dheeraa ijji isaa kan bareedu qubni isaa kan babbareedu jechuudha. ጣቱ ይጎመጣል ሲዱና ወረበል ከአባ ጣቱ ቄንሲሳ ሲዱና ወላሂ የማዘን ቀን ይስጠኝ ይበላበታል። ቄንሲሳ Ati viidiyoon argite oh moo? my God interview eeggadhuun sin jedhe bara wallaahi Viidiyoodhaan qeensisaa argite? baay'ee bareeda. Karaa argeen interview irratti dirqamachi viidiyoo ilaaluu qabdu sin. Jechuun yaani viidiyoo isaanuu fidde moo suuraa isaanuu fidde moo interviewicha irratti? Suuraan isaas dhufaara. Suuraa isaa. Oh my God suuraa isaa fiddee barana. Ee. Fatu kanaan interview meeqa taate beektaa? Chaachaa namni Interview argaa baay'ee ammas qaba guyyaa sabtii. Seenii Fatu. Guyyaa sabtiis qaba bar. Fatu Abduseen Chaachaa namni argee ana qofa jedhe. Ara Wallaahi. wayya asu. Akkanatti ta'a agartee. Wow Fatu wallaahi laazim ay Fatu. Ay Fatu amma kaddaa sana fuutee galuun kan kee diraamaa natti ta'e. Ay Fatu. Nama meeqatu Ati diraamaa wallaahi ta'e araba. አንሲ ጀመር ፈቱ gaafate jechuudha asitti እኔ ረስቼዋለሁ በቃ የራሴን ህይወት ነው የምኖረው የት ፈቱ ማለት ሲን jedhe ati yoo awwaalamtee qabrii seente qabrii isaarrallee siidaa sanaa ka'a jetta malee hin dhiistu siin jedheen ture bara. Sin beeka gaa. Ilaali siiduu inninis achirratti agarta interview irratti chaachaan amma በጣም inni hubatee jira maaliif በጣም ተምረሻል ፈቱ koon Mana qabattee bar mana qodaa guutuu wajjiniin qabattee kunoo mana siitii bar kun. ቆይስ hin qabanne yan siidu mana namaan jira siidu ምን ሆነሽ ነው? Mana namaatii edaa maa ani asii Abdusee na gaafatee naanii kan si kan keessa eegaa batu maa torbii geessetta. Kan koo miti. Okay. No, kan koo miti. እሺ Mana namaan jira. እሺ mana hawwii Mana koo yuutuubii irratti haa eeggatanu. Mana koo yuutuubii irratti haa eeggatanu. Garuu immoo mana qabataan jira naan jettee turte. Torbii Inni dura eebbisiisu. mana qabataan jira minaamin naan jettee turte ani isa siin qabatten se'e kana. No, amma qabadheera garuu immoo keessa qobaa koo buluu sodaadheetan. Hin eebbisiisna barsiiduu taqalashaal marra qalbeete Indee live. dirqama malee dhufnee si biratti faafaa gaafa sana DJ nana anatu shaqqalata karaa kana immoo dheengadda madii sirriitti shaqqalatte indee. Yala DJn barbaadu anuma shaqqalata. Ay fatu dhiisi kaa DJ taanaa maal taate maaliin shaqqal inji. Gaafa sana anatu DJ sii taashi dheengadda taraanaan lana kan sidunaatti jedhiini madiidhaan. Diqqoo ammas DJn taa'e dhufti. Yoom qamaa ta'e dhaabtisiin amma. Aha, hin mi'eeffatte bar hin mi'eeffatte. Irra deemifatu wallaahi. Hadhan qamaa taanaan jette dhufte. Hin barattee kaa hin bartee lamma dachaa. Maasii jedhu. Maduu koon jedheen. Hin qama watteetuma qama yookiin mana dhatteeni. Aduman banadhe kunooti hin jedhan jibbaasii fidee dhufee bara. Akkana. Baqiidha kun. Baqii danda'uun dijeen si barbaachisu ayyarii irratti qabi. Astaghfirullah. Sirba telegiraamii irratti siifan ergaan. Inni duriiyyuu guuteera. Inni doktar naa erges guutee jira. Egaa achirratti si ergaa achirraa gad tuqxee bantaa bilbila biraa qopheeffadhu. Kan maal ta'u jechuudha, 10,000 shaqqaltifatu, 10,000 koo yoo sii seene $50, $50n immoo birrii 7,000, 8,000n qalladdaa. Akkasitti jechuudha, sharrii xaxna malee. Ay madi hiriyaa gaarii qaba itti wajjin deemtaati. ጥሩ አይደለም። ማሲሲ jaallatti barsiidu በጣም ያስጠላል እንደዚህ አይነት ነገር። Aayee dhiisifatu, akkas malee ta'u. እንደዛ እንጂ አይሆንም። Bitaa mirgaa nani anne Wallaggarraa Shawa itti aansii Shaggee Yaharargee. በቃ gastii keen dhufashi nan baayoon ayyariin jiraate booddeen gale shaqqaladha. ቻቻና Ati deemii taphattu ijoolleetti ergattee maaliif baatala? እንትን የለኝም anga sirraa'utti saboona kana WiFi. Neetworkii immoo? Ayyee, okay, እሺ በቃ ቻው። Qabannu faana nama jalaa balleessa የላ። እሺ እናንተ copy linkii kumaan gahaa jennaan diddanii maalee iddoon mawwanaa 625 irra jiraan de'e. በቃ ወሬ ብቻ ተግባሪ irratti zeeroodha, waree qofa taatanii haftanii ፍቅሮቼ።